Yoo yaa harka fuunee hordoftoonni gurreetuu bijalatti argamtan hundumti keessanii akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa koodha galata waaqayyoo warroonni mana kanaaf haaraa taatan like subscribe godha viidiyoo gaafa laaltan namni hunduu like go'a baariyaalee akka bootte jechuudha yuutuubiin koo ukkubarra jira waan ta'eef jechuudha እና maal jechuun barbaade Abeelii ukkubsatee tsabala haa deemuu kan jedhamu viidiyooni Abel har'atuun taane kan inni ukkubsate gaafa Abrahaam 400 galee subscribe gaafa akka baramuu fi sanaa gaafa sana akkanii Abel ukkubsate maaliif yoo jettanii utuu Abrahaamii niti saafana waliin nikiini hermeellaadhaan fidee ufee si jaallatti si sifaana akkas gaaddanya ta'uu barbaaddi jedhee kan inni fidee Abrahaamii wajjin wal barsiise Abeelidha waan ta'eef Abeel yeroo sana ukkubsate jechuudha. Meekinaatu nama abbaa niitii qabu nama abbaa mucaa ta'uuf jedhu gara fuulduraatti dubartii biraa fidee bukkee Abeel gaafa sana ukkubsate har'a ukkubsate miti isin har'a bartanii akka Abeel ukkubsatu jechuudha. Dhugaa rabbii kana tsaballi sirriitti isa barbaachisa. Tilliquu daabulos ikkoo issuunu. Dhugaa rabbii seexanni guddaan ikkoo Abeelidha bara sin beektanii malee jechuudha akkan jireenya Ruutiyyee fi jireenya Abrish jeeqe Abeelidha. Dhugaa rabbii ana ifama garuu nama jibbuuni akka macaafatti inta waan ta'eef ani jibba namaan qabu gini jira miti normaalii jireenya mucaa kana kan diigaa jiru Abeel waan ta'eef kanaaf na dabbara jechuudha. Dhugaa rabbii kana amma guyyaa kaleessaa viidiyooni mana Abrishitti gadhiifame dura mana buziyyee ture mana buziyyee qaxxaleemmoo mana eeffaatti gadhiifame ture jechuudha. Mana eeffaatti viidiyoon gadhiifame suni Deevii fi buziyyeen gaafa mana Ruutiyyee ufan Abrahaam mana isaa ufee dassi ji'ee taa'ee jira jechuudha. Kaleessa Abrahaam badee gaafa jedhamu akka ittiin gammade beektu hordoftoota kiyya. Baga badee dhugaa rabbii kana baga badee gara niitii isaa ufee jechuudha. Dasna jee dhugaa rabbii kana maaliif yoo jettanii ila Abrishii fi Ruutiyyeedhaan adda baasuu fi namni bakka kutatee ka'eera maaliif akka ta'e hin beeku gin dhugaa rabbii maaliif dhagin. Iski amma mucaan kun haadha mucaa kootii na barbaachisti ani mucaa koo bira taa'uun barbaada hirrimni na qabu didee mana kanatti hirrimni na qabu dinnaani halkan keessaa barii jechuudha. Barii ganamaa halkanatu hin taane barii ganamaa sa'aatii 5 akka biyya Arabaa yoo immoo akka Itoophiyaa halkan keessaa sa'aatii 11tti akkan inni lafa deemee je maybe manni walitti dhiyoo ta'uu danda'a. Manni buzee fi manni Ruutiyyee faa walitti dhiyaachuu danda'a. Kanaaf miillaan deeme ta'a. Si jammar dammoo yoo deeme maal rakkoo qaba. Abrishikoo ispoortii hin hojjeta sirriitti. እና Abrishikoo nama jabaa ishuma kana gidduu deemuu dadhaba jedhaniitu akkan isaan akkas ta'an buzee fi Deev si jammar dammoo Ruutiyyee biree ufee maal rakkoo qaba. Iski immoo intala ishee Hermeerraa jedhamtu immoo akka shaanxaatti duuba isaanii gututanii maal gochii deemu. Erga nagaa obboleessa isaanii barbaadanii obboleessi keenya nukkubsata erga jedhanii maal gochii immoo Hermeellaadhaan duuba gututanii ufu. Amma Hermeellaan viidiyoo xumuraa irratti uftee jirti jechuudha. Like viidiyoo xumuraa irratti galtee jirti. Maal gochiif gashanii ammame uguma nagaama Abrahaam barbaadu yoo ta'an si jammari hin fakkeessu jechuudha. Deevii fi buziyyeen ni fakkeessu malee dhugaa rabbii Ruutiyyeen jaallatani. Ruutiyyee jagnaa dammo irraa bareedee jira dhugaa rabbii kaleessa zimmitti matiizee taazabaa turte. Jechi tokko hin dubbanne argitanii miti akkatti natti tolte ni taazabdee bakka. Teessee maaluma je'aa jiru jarri kun maaluma hojiin isaanii jettee ni taazabde. Baay'izawee Ruutiyyeen callisuurra dubbachuu wayya. Gaafa callistu mucaan kun haylanyooftuudha dubbiin ishee achiiti bushaate gaafa ba'e jechuudha. Dhugaa rabbii kanaa Deevis buzeenis isinii uume gaafa achii kaatu. Sababni isaa namni zimmi jedhee garaa isaatti qabatee booddee gaafa baafatu haylanyaadha waan ta'eef gaafa achii guyyaa tokko isinii ufte beekwani lafa kanaaf wanti ni kana walitti gaggalabbatti mucayyoon jechuudha. Dammoo dhugaa rabbii bakka taragaagaati teessii akka kanatti gaafa isaanii dhaggeeffattu das nama jetti bakka wayni Ruutiyyee
hababa dhakko dhugaa rabbii hababa ma fakkaatti das nama jetti jechuudha. Yeroo laattee fi bakka obboloota saadhaa haa haasa'anii waan barbaade haa je'anii anaanis isaatiinis waan barbaadan haa je'anii jette yeroo laattee fi buzeen faa deef yeroo akkas dubbatan callistee maaggeeffatte bakka gubuziidha dhugaa masmara ishee beekti sinii galee waan gootuu fi waan dubbattu hundumaa beekti Ruutiyyeen jechuudha. waan hojjechuu barbaadde sirriitti adda baafattee beekti zimmettee macaffannettee manfiigdu jechuu akka warra kaanii እና ogaa rabbii aanan baay'ee natti toleera. Abraam hin dhukkubsata erga jettanii dhukkubni isaa meebii Hermeellaa ta'uu danda'a. Bakka jireenya isaa keessaa Hermeellaa baasaati amma Ruutiyyee faana jira waan ta'eef ishee faana ilaala. Iski yeroo kennaa fi deebii buzeen isaati yeroo kennaa fi mee Abraamiif Ruutiyyee faana haa ta'u. Dhugaa rabbii ishee faana yeroo kennaa fi bakka ji'a tokko ji'a lamaan tokko ishee bira haa turu. Abraam akka durii isaatti deebi'ee yoo ufuu baatiin argitu. Utuu ji'a tokko ji'uma tokko Ruutiyyee faana ture jechuudha. Ruutiyyeen sirriitti beektiin Abraam. Maaliifii jalqabumaayyuu wal faana turan mitiire hiriyyummaa irraa kaasanii jechuudha. Kanaafi Ruutiyyeen akka durii isaatti deebisteela. Kanaafi utuu dhiistanii warri kun gurguddoon warri gurguddaa jedhamtan warri kabajni isin barbaachisu gidduu dhaabatanii das nama ja'a. Deevi immoo abbaan manaa mistira qabachuu qaba. Wushoo haada mistira maal qabata indee haadha manaa isaa akkoo ishee faana wal mari'achuu qaba malee. Dhugaa rabbi kana naa hordoftoota kiyya. Ani dhugaa rabbi baay'ee dasna jeera. Rabbiyyuu odduma tokkotti isaan walitti isan haa jiraachisu. Dhugaa rabbi Ruutiyyee fi Abrahaam mucaa isaanii jechuudha. Rabbumti walitti isaan haa jaallatu jedha. Like, subscribe.